Kuttuma tana moo isichi dhaqee moo kalaas anaaf fixayyeen joojjee dhammachi achi dhaqee furuu hin danda'a. Haala kiyya bira wanni of akka hin jirtu. Kanaafuu ati imma warra san namichi naa geessu takkaa naa godhu takkaa bilbila warra sanii naa kennu anaa isaan wajjin. Biyyee dhoorqeenummaan. Tafaraaniitii fi tanaa adda amma akka isiin na kabajjus niin beeka. Qaalii kiyya akka gootu niin beeka amma isiin ani. Qaalii kiyya ni gooti amma yoo nan kootu jeenu hin dhufti malee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi daawwattoota maatii chaanaala Ibsaa Family, akkam nagayaa fayyaa keessanii jirtanii jajjabaatanii? Nuti nagayaa fi fayya qabna. Alhamdulillah, galata Rabbii as geenye isiniin jecha, isinilleen akka nagayaa fi fayyaa qabdan abdii qabna insha Allah. Har'a obboleessa kiyya qaalii Ibsaa Family na biratti argama. Yuutuubni kiyya qonna sullee bara gaa'ii cufame. Aywa. Chaanaala isaa kam duraan beektan, Ibsaa Tube, jalaa gubatee chaanaala haaree Ibsaa Family jiru banatee jira. Chaanaala kanaaf warri ton maatii chaanaala kanaa taatanii jirtan hedduu takka galatoomaa. Warri maatii chaanaala keenyaan ta'inis like, share, subscribe godhuudhaan maatii keenya ta'a isiniin jechaa, nu jajjabeessaa, nu cinaa dhaabbadhaa. Har'a inshaallah Ibsaan na biratti argama. Ati xiqqishoo hajumatii yaacha dhufee. Barkaatu sabnaan qilleensaan isin hageessina. Ashama harka hundi daawwattoota keenya qaqqaalii bakka isin jirtanitti. Gaarra akkuma beektani. Chaanaalli kiyya ka duraanii Ibsaa Tuubitti kan isin beektani. Sun na duraa gubatee ture. Amma Ibsaa Family kanaan banee jira. Asiin chaanala kana subscribe, like, share godhuu hin dagatinaa isin jecha. Sababni ani dhufeef sababa Tasliimii fi Eeyimaan wal lolanii lafa fagoorraan ture. Lafa fagoo sanirraa akkamitti Eeyimaan waan akkanaa godha jee achirraa ka'ee dhufe isaa wajjin kaleen dhufe, hanga ammaatti wal lolu jira. Amma akkasitti kalaas inshaallah wajjin viidiyoo akkasii marra jenneeti viidiyoo kaayyannee jirra. Akkasii daawwattoota keenya, mee waan inni juus mee waliin laallaati. Gaman gadi baasa. Saa wallahi hedduu takka galatoomi siin jaa, bakka guddaa takka siif qaba. Laffaatee naaf jecha kaatee dhufuu keetiif hedduu takka galatoomi. Laakiin silaa waa'ee isii kana natti narraa dhiiftee illee ni bada. Maaliif yoo jette, amma Maal isiin jechuu yoo akkana jechuun? Eegee isiin mana kana eega mana kanarraa baate akkuma agartee jirtu turree irraa miti galiyyee dhaqee asitti alaatti illee qabee fidee mijaa fidii kottu ni gallaa jeeni mica fuuna naan jettee achi waliin dhayine, achi eega dheeyxellee gara galte. Dila kana namni alan taa'u ani ijoollumaa fi isiitu na qabe malee tidha akkaan aarii guyyaa sanichirraa deemen gurra qabeetiin isii ichi fuudha. Oo xaaphumee jettee haatis narra dawwultee, ijoolleen saabbaniitis akkanatti miti, haala kanatti hin bareedu, qaanyeedha, asirraan fakkaatu naan jaaniitiin dhaabbadhe malee silaa guyyaa tokko guyyaa san natti hin fudhattu, guyyaa 2 natti hin fudhattu. Atummaa nu bara jechuun bara amma gizaa sanii rakkoon ta gizaa uumamte ati isii dubbachuun qabdu bara bilbiltee natti himtee akkana akkana rakkoo akkanaa jiru jette. Yoo inni amma isii itti bilbilee akkana akkana taa'ee na biraan kottuma, isiin nin beekaa isii waan taateef na biraan kottuuti. Wanni ati waan san hunda haadha ilmoo ala baaftuuf maali mee ati wanni sun hunda godhu? Wallahi ani wayiin mana kanarraa dubbadhee bara Yoo ati itti dubbachuu baatte, yoo ati dubbachuu baatte. Fakkeenyaaf namni tokko wal dhabuun ni jiraami. Ayyoonii fi nan dirqiidhaan biyyi mana kanarraa jee yaadee malee namni jaarsaa jaartii waluma dhaba, arrabaa fi ilkeen wal dho'iti. Akkuma jaansan. Namni wajjin jiraatu tokko, mana tokko keessa wajjin jiraatu, akkamitti wal lola, akkamitti walitti aaraan jiru. Wal dhabeemi waan irra wal dhabe san ifumaaf taa'ee aara buufatee wal sirreeffata malee arra kee naasii walitti aarra inni siin loleef kaatee kamiin an quban qabne. Ani wal lollee galgala koo walitti dubbanne. Bullee ganama ka'een kara dalagaa kutu. Gizeen galu galgala hin jirtu. Bilbila irratti hin dawwila na jalaa hin qabne. Irratti dawwila na jalaa hin qabne. Ayyee dhiiroo isa kutte jeetumaan gandoollaan gaafadhee nama biraan dhaqee deebi'etteeti kuttee naan jaan. Shabakaa giseen seenu shabakaa irratti. Irrattiin dawwilee miseenjera seenee block na gooti. Imoodhaan itti dhaqee naan deebisne waa takka. Aareetumaan dhiiroo leesh akkana taati namni bakka akkanaatiin jira. Itti dhiiseetumaan guyyaa kaanis bulee irrattiin dawwile. Akkuma isiin jirtuu dhabee yaada biraa keessa danda'iteetiin ol ba'ee viidiyoo maree dubbadhe. Eegaa na viidiyoo maree ol baatee dubbatte. Olii maal narraa qabdaa jettu nan agartu jettee. Kana hunda maaltu fide? Namni wal dhabuun ni jiraami. Bilbila na ilaa qabdee mana siirraa osii na riine maaliif cal jettee mana sii keessa hin taa'in? Laa ati amma gizaaniif jechuun namni ilmi namaa wal loluun ni jirti. Haala jiruu jireenyaa keessatti namni wajjin waan takka jechuun wajjin jiraatu wal loluun ni jirti. Maaliif wal loltanii osoo hin ta'in gizaa wal loltan sanii wal loltanii miti takka osoo nama an fagoodhaan jireettee yoo kana dhiiftees saahiba keetti himte saahiba keetiin akka akkanatti xiqqishoo naaf ishee wal dhabnee jirra. Waan kana deem dhaqi ilaali jetteeni fixuu ni dandeessa. Nattis bilbiltee silaa mana na bilbilte akkanaa dumaa ishee kalaas yoo ishee dubbatees natti himadhu malee isa ati akkanaa jettee mana hanqee keessa gadi hin bahini yoo inni akkasii tole ta'uu taates isaan sirraa baasaa jeetiin ishii silaa ishii tasgabbeessaa miti natti hin bilbille akkasillee jettee saahiba kan kee waa jechuun ijoollee jirtan tanatti illee hin himne. Amma Kana hunda bira kuttee adii si kuttee amma dhiyoo tan amma eega bakka isiin jirtu gorte yuutuuba sirriitti nagare moo isaa yuutuuba irratti nagare. An eeyyoo Yuutuuba sirriitti kan bakka isiin jirtu dhayxee jirtan seechi. Dhaqeetiin jiraan dhaqee. Dhayxee maareen godhaa naamin An amma aareetiin dhaqe guyya san silaa namumaan Bakka bira geessu- dhaqatanii namaan wajjin wal beeku xiqqishoo harka darbuu natti ulfaatteetuma gaa. Isiif jecha nama biraatiin wal dhabuu irra hiyyeetumaan dhiisee deeme malee akkaan aaree guyya san ichirraa deemen faraanuma faatu akkanatti wanni kanaan taatuuti. Guusiin qismii fuudhee isaan achi geessee mana saniirraa isii fuudhee dhaabuu isa kanaas wajjin nyaanneeti nama erginnee maal jennaan yaani na dhorke malee silaa guusiin gurra qabee ol na godhuu barbaade. Laa ati wanni akkanaa sirriidhaa miti. Ati immoo kalaas ishii ishii balleessee jira. Achi gizaa dhayxeeti namni gizaaniif gizaaniif nama tokko ishiin sokkite wal lolte irrattuu eega wal lolte namni hin taa'u ati gizaa isii wajjin eega wal lolsanii namatti ergitee hin tasgabbeessine eega jechuun wal lolte isiinis rakkoo saniif kaatee kuu dandeessi bakka sanii dhayxee bakka sanitti yaa'ii godhuu osoo hin ta'in akkuma ilma namaatti manguddootti ergateetuma namni akkas fiduu qabda malee achitti dhayxee gizaaniif yaa'ii goote. Ani ammoo wanni na aarse. Laa numa kanaa'u wal maqaa nu balleessuuf deemta. Kanaafuu bilbila isaanii bakka isin jirtu naa kanni anaa dhaqee fuudha. Amma tasliimni ni beekaa miti. Amma silaa isiinis amma isii bira isii amma bilbilaanu jiga rakkoo tan amma bilbilaanu silaa isiin bakka kana jettee hoottu silaa jeenu qaalii kiyya ni gooti. Ni Gaafa beeka. bilbilaan faraanuu irra dawwilee bara. Hoottu anaatu isin jittutti dubbatee waan jira hunda fixa. Hoottu himaa na biran kutu jeeni. Wallaahi an amma faraan biraa illee akkuma agartu kanaa fagoon jira ni beektaa? Isaan Yeeni if hin dararini wallaahi faraan an hin dhufuu jetteeni hoo faraan taa'i maaltu si darareemti jee dhoorkeenummaan. Tafaraaniitii fi tanaa adda. Amma akka isiin na kabajjus ni beeka. Qaalii kiyya akka gootu ni beeka amma isiin. Qaalii kiyya ni gooti amma yoo nan hoottu jeenu hin dhufti malee hin diddu. Dhalaa jechuun beektaa ni jiga. Dhalaa wantaa fira fi ni jabeeffatti. Isiin laal nama akkasiisanii nama fira fi illee jabeeffatu amma waan hin jee amma isiin hoottu hin jennaaniin amma isiin nama dhufu kanaafuu ati isii achi dhayxee yaa'ii godhu osoo hin ta'in san dhaqee anaaf fida rakkina dabiran kuttummaa tana moo isii achi dhaqee moo kalaas anaaf fixa yeen jojjee dhamma achi dhaqee furuu hin danda'a. Qaalii kiyya bira wanni kudha akka hin jirtu kanaafuu ati imma warra san namicha naa geessu takkaa naa godhu takkaa bilbila warra sanii naa kennu anaa isaanii wajjin itti bilbilee isaanii wajjin wal haasa'ee yoo makkaan dhaquu fi zaa akkam akkaan itti dhaqu zaa jechuun zaa akkam isaan akkam mana jiranii fi kana gaafadhee dubbii wanna godheef taate Achi takkaa bilbila isaanii naa kennu, takkaa nama gartee achi na geessu san naa godhu. Ati anaa wajjillee hin deemin, dhageesse, nama naa godhu achi na geessu, takkaa takkaa bilbila isaanii naa kenni, akkasi dhaqeetiin. Silaa hangaa akka Wanna godhaa darartullee hin barbaanne. Laatu dararaa miti seeti waan akkanaa. Maaliif namni tokko gizmoo nama quubee alatti wannayyaa halaas eega Ati haasoo jetteefu akkanaa dhiisii, haasoo akkanaa waa waa. Fayyee, eega jetteefu waan hin si bira tarkaanfadhee wannayyoo hin qabu beekte. Haati dhageeti. Bilbilaan sii kana irra dawwili, yoo kasi kabajjee si ala dhuftu taate. Laa ni Dhufte yookaan ammoo Laa baay'ee hojii malee hin Laa, hin dhaqin, ati hin dhaqin, hojii hin dhaqin, maa hin dhaqin, ati hojii hin dhaqin. Ati bara amma dheengaddaa ati immoo dubbuu malleessu malee wanni taate hin jirtu malee. Amma dheengaddaasi ichi dhaqxee gizaanii waan gizaanii an viidiyoo san laaleen ture bita. Viidiyoo ati jecha guyyaa jecha mattanii jecha maramtaniiti laaleetiin ture, dubbi balleessitaati. Wanni akkasii qaanidha. Namni gizaanii waan dhaga'e manguddoo karaa seeraatiin haasee takkaa barkisuma dhaqxanuu, ati saahiban kan kee jechuun nama manguddoo fudhattee dhaqxee, namni siyaasoo qabu malee ati siyaasoo hin qabdu, jechi gizaa dhaqxee godhama siyaasoo hin qabdu. Akkami dhaqxee ichitti kanaan godha akkanaan godha gizaa ta'e waan viidiyoo salaatiin ture sitti hedduu akkan sitti aaremma. Halaas eeyyee, rakkoon qabu, bilbilaan sii kannaati. Kanaafuu Sannaa dhaqee Irra yoo gizaatii. seela kabajjee seela dhuftu taate. Ni kabajjii dhufti, ni beekaa. Maashin hedduu na kabajjii, ni beekaa. Sannaa dhaqee akkasitti wanta godhee fixee dhufaati, ati bilbila naa kenniiti. Bilbila isaanii eenyu? Halaas bilbila siifin kannaa, viidiyoo irraan isaa viidiyootti illee dheerannee jira. Yallaa ayyee karaa Inshaallah akkasiiti. gammachuun akka walitti deebinu. Inshaallah, daawwattoota keenya, gammachuudhaan achi dhaqeetiin fuudhee dhufaati. Inshaallah viidiyoo gammachuutiin walitti deebinaati. Salaamtaa. Gasuu nagaa nu turaa isiniin jenna, daawwattoota keenya. Bye bye. Inshaallah.